Inarraa deemi intal jeetiin arrabaan xulub godhee arrabseen qanami nama arrabsu intala addunyaa tanarraa dhiiranuma dhabdee jeeni dhiiran dhabneeti baarumaan jaaladhee baarumaan jaaladhee jettee. San mirga isiiti feetu haa jaalatti feetu garuu ani maqaa kiyya kaastee manuma kana keessa teesse akkam jecha naan jette. Ani hin jiru. Silaa irra rabbiitti hime malee silaa ilillee har'aan tanaa sitti arke. Mana Takka gamasiitiin alaa jira. jiraata takka asi jiraata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa akkam nagaya qabdanii jirtanii jajjabaattanii. Alhamdulillah baga jiraattanii nutis jirraa kun anis nin jira. Arra eessatti argamtaa jette? Mana duniyaatu bin argama. Mana duniyaatu dhiyoo tana ililli asirra teesseti. Hedduu haasaa goggodhu jirti. Akkasitti mana duniyaa jirtiin dhagahee isii ilaaluufin dhufee har'aan tana. Duniyaas ilmoo cibsuuf as kuttee dhiyoo tana dhaltee duniyaatuufis daa'ima cibsus mana kaan keessa jirti. Hanga isin dhuftu ani kaameraa kiyya nin jabeeffadha. Duniyaa fi ani har'a hangeelee tiyyaan ja'a nama akka kiyya jeetiin isii eeguu ture. Arraan tana wantaluma san manuma kana keessa teessee na arrabsu jirti bilbilaan ni dhageessi. Kana hunda duniyaatu nu gaafadheetin waan isin jettu irraa hin bara. Isinis na hojii harkaa. Amma kaameraa kiyya hin dhoyfadha. Maali intalti sun mana kee keessa teessee gizeen dhufe hanga wayyaa isin hin jirtu. Walle akkanaan dhufu ni dhageessee garuu ani ittiin bilbilleellee duniyaa akka namatti hin gaajee dhufe. Rabbumaa abbaa isiin jirtu mana silaa isiin jiraatte jeetiin dhufe isiin hin jirtu bakkee jirtus hin beekne duniyaa irraa hin citi kana hunda baruu deema. Inshaallah na faana turaan isin jaa. Hin shakkitu asuma istaaraa qabifa dubaan kaa'ee taa'ee isin eega. Kanatti gadaa wantoota qindaa'anii barbaadatan jira taa'ee isin eega. Ni turte daa'ima raffisuu jirti. Namaan eegaan isaanii. Ni ilaalaa eegoo daa'imni irraa rafe ni ilaala ni yaamanii turte. Duniyaa. Sirraa rafte miciyoo? Raftee sirraa? Ni turtee kan barsi yaame. Turee miciyoo rafisa jira. Raftee sirraa? Illee kossee nime jajjabaa jiranis. Ilmaan mana dhiisee dhufe. Homaa si gaafachuu barbaade jajjabaa. Shaayiin dhaabu jira. Kee kan Laalaa hin dhaabin. Maali? Na gabasis hin dhaynu. Atis dhaltee olmaa jirta. Anis ilmaaniin kophaa manatti itti cufee dhufe. Dhimma tokko na fide jarjaraan hin dhufe. Niin deebi'a. Maali nagaami? Nageenyi kamtu jira? Nageenya akka hin jirre hin beektu? Nagee maaltu jira? Maaltu Ati qoy ani duraan duniyaan geelee tiyyaa geelummaa irraas obboleettii jeetin si abdachuu ture. Ammas Har'a immoo akkamitti ati adawwii tiyya mana kee keessa kaayyatte aadu mana kee keessattis manuma kee kana teesse akkamiin na arrabsite jedhiin har'a. Dhugaadha ana situ siif isii walitti aana garuu ani anaaf ati Naafisii walitti na Rabbi wal nu barsiise. Isiirrallee sumaan natti jabbii. Laa ani rabbi wal nu barsiise wal baranii obboleeyyan rabbiti jechuu jirra. Arraan tana intala jaarsa kiyya mana baastee bultii tiyya laayixxe san atis boru akkasuma Akkasuma ni beekaayi. Laakiin anarrallee borullee mana Ta biraatti dhisi amma duniyaa waan hedduu na arrabse maali ni beekta? Fatiyaa maal Manuma kana teessee bilbilaan akkamiin na arrabse jecha naan jettisi. Ani quban qabu mana gamasiitiin jiraadha leetiin ulmaadha. Ulmaan Irraa hin takka beekaa. quban qabu mana kanaa zaa isin jette kan irraa deemi intal jeetiin arrabaan xulub godhee arrabseen qanami nama arrabsu intala addunyaa tanarraa dhiiranuma dhabdee jeeni dhiiran dhabneeti baarumaan jaaladhee baarumaan jaaladhee jettee. San mirga isiiti feetu haa jaalatti feetu garuu ani maqaa kiyya kaastee manuma kana keessa teesse akkam jecha naan jette. Ani hin jiru. Silaa irra rabbiitti hime malee silaa ilillee har'aan tanaa sitti arke. Mana Takka gamasiitiin alaa jira. jiraata takka asi jiraata. Ani walla keessummaan isin irra jirti dhiyoo tani beektaa aruusa tokko isin irra jira mana gamasiitiin jira quban qabu za'aa tana mana kana banattee za'aa tana haasooyti ani Laa qubumaan ani qabu. ililliin jecha naan jechuu dhiisiti. Anaaf isin samii fi dachi. Ni beeku walitti dhiyaatanii jira. Jecha isin naan jettu an takka ilmi namaa naan hin jenne garuu arraan tana na arrabsu boru anaaf isin wal arrabsu teenya arra isin as jirti jeetin dhufe nasiiban hin dabeessi as. Arrabseetiin wallahi waan namni namaan hin jenne jeeni kan irraa deebiyaa sharmuuxitti ati dhiira malee numa dhabdee jeeni arrabsee mana kiyya kanarraa baasee nu arrabsee. Amma eessa Arrabsee jirti? hin jirtu ari'atiin jira firaayi. An dhalaa baalagee akkasii kan Ati akkami dhalaa akkasa mana kee ollee intalti bultuma namaa laaqu malee waan biraatiif hin seenne Wayin mana. beekee guyyaa duraatti dhufteetuma shaantaa fudhattee sokkaa jaarti jaarsi kiyyaan na ari'attee hirmaatu inta jaarti jaarsi keetiin Sokkaa. kaanfattu sokkaan si dhufeette akkasitti shaantaa si jala gad darbee. Utuma gubaduu kolfilaa jette. Shaantaa seeratti gad darbee fi Sokkaa deemu. bahaarii aarii anaarii mana kiyya keessa isin sokkaa jaarsarra ijoollelte. Jaarti jaarsaan na ari'atte isin si ariitee ilmaa mana kiyya dhufta akkuma fatiyaan na ari'attaa hojjetiin arrabaan hayi godhe ati maaltu siin ga'e bikka deemu namni akkanumaan na arrabsaati atis walumaan na arrabsitaa. Isii fa arrabseeree isii afara nama naamusa qabeenyu arrabsa. Abbaa ilmaanii akka ummatti jaarsiin fatiyaan si caalti malee si gadi hin jirtu akkamiin mana galtaa. Laa san jaalatti fala gooyitaati yoo wal jaalatellee bahar mirga qaba garuu isiin Akkamiin mirga qaba? afaanuma kamiin Akkamiin as mirga qaba? teessee mana kiyyaarii as teessee jecha naan jetti. Ani quban qabu malee silaa gizee as teessee isii waan akkasii haasoftu walla hadiidaan mataa sii cabsaa mindiraa quban qabu. Laa Fatiyaan dhugaadha Fatiyaan nama duydu kabajaa hedduu Ni namaa beeka. qabdi. Ani Garuu maalumaaf kabajaa Dila hojii kana kabajaan tun dila kana hin geenye wanti. Ani fatiyummaan tunuu maal taateen jee dhiyoo tana dheengadda kaatama dura hayyamtee fi jirti dhiyoo tana hoo isuma hayyamee fi jeetu waa meeqa meeqa keessa Sana jedhe. waan akkanaan ayyamaa jenna. Sana hoo si isin Intala hayyamee. safuu qabdu intala kabajaa qabuuf hin ayyamaa malee waan Isin akkana hayyamee boraa akka dabru deemtu. Isin hayyamee ati maaltu sana qe'ee isin hayyamtee jirti naan jettii bara. Eessatti Isin si hayyamee? hayyamtee jirtu kijibtu silaa si hayyamtee baaruu bee baaruu mana hin jiru ala jira silaa bultii isaanii diidee ammaa dhuftee isin naariyattee dhuftaa keenya irraa bee jeetiin ari ati maaltu siin ga'e isin huna jaalattee jirti. Bari qaanyii waan jaaniin si biratti Qaanyii jiru. malee nyaara jaaddattee deemte. Ani bar ajaa'iba natti duuniyaan akkamitti waan akkanaa hojjetti. La. Boru abdis akkasumatti waan biraatiin illee hin dandeenye akkanuma bultitti Jette ilaaltee. ati barta arra baariin heerumeettu boru abdi irraayis quufan qabdu jennaan isaas jaalannaan irraan oolatte akka fuula kiyyatu irraa dhaabbatte isarra irraan ooluu naan jette. Yaa Rabbi qaqaceelchi. Wanti Waan nyaara biraan yaaddattee jiru qabu gaa. nyaara yaaddattee Egaa la isin waan biraas hin isin murtanii Eeywa. murteeffattee Isin bultii bultii namaa namaa diiguuf diigaa mana namaa diigaa jettee deemtu. Intalli konfoleessi guutuudha nama intala ati xiqqoodhaati nama feetee si jaalataan abbaa ilmaanii malee hin fedhu. Abbaa ilmaan mana isaa jijjiiree Abbaa ilmaan ilmaanii abbaa hin fi fedhu. abbaa baastiree. Takka kaan kofoo naaf annisee deemaati. Dardarri nama bulfatuuti abbaa ilmaanii nama bulfataa intal Ay, bultiin waan akkanaa biraa dura. dhabeetiin intalati qaadimaa namaati dheengadda haflaa irratti kan si gooneeti qaadimaa dachaa sennaan qaadimaa dachaa si dachaa safaaniin dadag baariin naa ta'e dachaas maal irraa Baariin beekte ta'eeti. dachaas jaalattennaan baarumaan naa ta'e Garuu amma- baar du'aan irraa beekaa itti hin qaanfattu inumaa tu'i. Tapha ajee san Hai. san waan hin jiru qabu garuu isin Rabbi haa qajeelchu. Yoo akkana taate qajeeluu baannaan niin qajeelchaa mi niin qajeelcha. Amma eessa jirti siin? Eessa baasiree kana firaaree? Eessa jirti? Andalaa Eenyu bira baalagee jirti? An bikka jirtuun beekaa kan irraa deemin jeena. Andalaa baalagee karaan fedhu kan irraa deemin jeena. Hin deemuu naan jettu manuma kanaa manni mana arabaatii bar. Kiraa feetee kiraan akka falaati jettee ol seentee tumatti didu akkasitti micoota akka itti yaamee narraa deemtu narraa deemu. Jeeni maali manaan dhabee seetee jettee kaatee aartee baatee jechuutti. Mana maal dhabe manuma miskiina akka keetii kana tokkos amma seenteetuma laayitee baati. Ni magaalaan tun guutuun amma sababa baarittuu kanatti akka xilaataatti eeggatti magaalaan sanaa guutuu intala sharmuttitti san duniyaa akkami Bari isiitti dhisi isii bari. Jaaniin kanan akka hojjetan bilbilaan bilbilanii. Isii bari isii waan takka dachii hin dandamne bari Dachii isii. dandamne baalageedha. Baalagee numa ari'anii uhaa baalagee dhalaa naamusa qabne jaarsa namaa malee balbala mana Ani kiyyaa baate. kiyyaa'u teetiin na dhukkubse akkamii jennaan otuma beektu duniyaa mana isii naqatteeti. Hin naqanne. Mana isii bantee fi aduu shaantaa isii filattee huccuu filattee as naa teessi Ani quban qabu bara ol seenteetuma teesse keessummaan isinirra jirti namarratti tun dubbadhu jeetumaan guyyaa duraa san qaanfadhe. Eegaa nama immoo dubbii san dhadhage keenya irraa bahi intal keenya irraa bahi maaliif hin ba'a manni kiyya manni keetii manni harabaati naan jetti mana kiyya keessa teessee. Numaa as teessee akka isin gogolattu. Hin arrabsitu hoggaa sana zaa isin si arrabsitu sana hin jiru. Eessatti ani arraba isii wajjin yoomin dhaqqaba isii Telefoonaan wajjin. si arrabsee beekti. Intala hojii hin qabdu, dalagaa hin Baalagee. qabdu, ilmaan hin guddifadhaan jettu, mana kiyya hin jettu akkanaatti karaarra deddeemtee mana Karaa arrabsu deddeemtee nama taatee sin arrabsa. Bikka agartetti hin dhiisu anillee hin dhiisu atillee bikka Sin agartetti hin arras dhiisu. Hanga isiin jirti kophee isheetiin muraddee dhufe anaaf jirtu ishee. anni dhiisaa maal dhalaan mana keetii deemteeti mana kiyya silaa nagayaan teesse. Inumaa isin baarii sirratti heerumattee mana kiyya nagayaan teessi. Laa ta'isi taaddaati yaa. Baalagee akkanaa wayin dhalaa Ati akkanaa amma akkanaatu argee beekaa. ani balbala kiyya ni baatu as teessee na bilbilteeti. Dhiifama maal maal naan jettee ani bilbila kiyya irratti sarka silaa bilbila san kan isii ta'uu baadhe ni uun kaasu kan namaatiin na bilbilte ni beekte akka hin kaasne. Waa hedduu haasoyte dhiifama dinnaanis arrabatti aansite arraba isitillee isin na arrabsitu ani arraba hin qabu akka isitti. Isii arraba qaba baalagee itti Arraba hin arrabsanis qabu hidha akkam isii waan arrabsitu. aan jette Hin arrabsitu anaaf gisee isin isin shaallaa arrabsan. guyyaa takka rabbiin wal nu garsiisuu ta'a. Hin arrabsitu gisee isin si arrabsitu. Ani arraba isii hojii wayii dhaqqa ba'u Zaa isin si arrabsitu jirtu taraa isin dhageenye ilmoo biraan gamas jira. Jira amma ani ishee hojii Mashkuulaa arraba hin qabu ani arraba hin qabu waan fedhan ani irratti hin maxxanu maaliif waan hin qabne. Sitti maxxanee. Isin irraan kaa'e, Ati ni isin beeka, qaama namayyuu godhattee si jirti, beeka, beekta. ati. Akka ati Laa baalagee isiin hin ta'in. qaama godhattee jirti. Arraba kan Hammi dalage. bakkee isiin jirtu an qoradhu. Anaaf isiidha. Bakkee Bikka isiin jirtu. An telefoona- waan biraan jiru ta biraa ta bahar ni'uun gaafachuuf hin ta'u. Garuu ka arraba jecha isiin naan jettuun gaafachu ta'a. Anaaf Waan isii isin takka arrabsa. jira. Anuu yoo rabbiin ijjatii tanaan agarsiise arraba isin si arrabsisan Baalagee. gartanii anaa irraa dalaga. Wallaahi nadhoo fudheeti magaalaa sanaa tana keessa akka isin aduu Ijoolleen guyyaa namni halkan bara ijoolleen deemne si godha. hafiizaan ayyaani hanaani ijoolleen geelonni kiyya hundi hafiizaa mataa hafiizaa irraa kaasi bakkee isin jirtu ati ni dubbii isii wajjin hin godhin nu garsiisi jechuu jiran. Ani Eeywa. kana hunda sin fedhe maaliif biyya namaa kana keessa namni yaa'ee godhe garuu abbaan dirqiin si goosisa waan san. La wobbaan kabajaa kabajaa bara. Namni san kabajaa biraa fuunaan maal kabajaa? Dhalaan akkasii guutu ani si wajjillee yoo yaa'iin godhin hin jaan taa'anii si eeggachuu jira. Anuun dhiisu wallaahi Garuu anuun dhiisu. intalli tun yoo Anuun xiqqoollee dhiisu angeelummaa sirraa isin dalagu dhalaa laa balagee xiqqoo yoo maaliif of keessa obboleettii deemte yaa'u ta'a? jeetiin eegu jira. Nyaara gaatti deemti yaa. Nama of keessa deemte isiin tun rabbi nagiyaa haa godhuuf harka namaati waa ta'uu deemti immoo. Wallaahi isin yoo ati nuti asii ariines isin yoo deemtee deemtees harkuma namaa duute isma intala kan nalatti. Amma tana bira akka shaahadaa godhattee bahaar bahaar. Bar nama qaanfatullee dhalaan nama qaanfatti nama dhageenye isin maaltu isin hin ga'e baarmoo. Shaahadaa godhattee bahaar bahaar bahaa jechaa jirti. San nageetti haa ta'u. Intal Hin beeku tasaa. qaanfattu Garaan jaarsa maqaa dur kiyya na kaasu. jaalachuu ture itti dur na jaalachuu ture dur qaadimaa kiyyaa. Ajaa'iba. Dur odoon na fuudhi ijoollee nama biraa fuudhe saniifuu ammallee qaadimaan kiyya naa Yaa deebi'ee isin du'aan irraa beekaa. Yaa siin nagee haa godhu. An nama akkanaa kana man qaanfanne nyaara ijaadditee ta'e mukkeen intala akkanaa takka harkee beeka baalagee baalagee ittiin Naan akkanaa. dhageenyoo. Bikkatti agarta dhalaatti miti hay godhi bikkaan itti argatti dhiiga si dhiiga saree godha magaalaa sanaa kana keessatti. Laali isiin nama mararu jira maaliif? Si mararee- If balleessu deemti isiin. Si mararee. If balleessu deemti. Si mararee Maaliif? isii. Hedduu isee namni bakka hunda dhadhaabbatee bara waa khayriif miti. Khayriif miti. Isin nagaa haa godhuuf garuu ani maquma kiyyan kaasin anaaf isin waliin beeynu Maqaa kee. waliin to'ata akka hin qabnu ani akka isitti bakkuma hunda kan nama dhadhaabbatu danda'ullee hin dhaqqabu. Maqaa kee Ammaallee isin amma gaafadha. ammaan tanallee waan garaa na gubee deemte arraba isin ittisanii dhufee asittiin gaafadha isii anaaf isii jeetin har'a harkaan illee waliin dhiisnu jeetin dhufe. An akkamittiin Nasiiba mana mana kana keetii keessaa deemee dhabe, yaa eeggaddaa'u keessummaa jira jeetiin firraa hawsa malee akkamittiin mana keetii deemtee mana kiyya galtee Nasiiba si teessee. har'a wal arguu dadhabneemi dhabe ani yeroo sin qabu ilmaan ammallee kophaan dhisee dhufe akkas taanaan ati immoo if eegi sirraati. Ani moo ani bara an balbala naannoo kiyyaa kana baate mush wayiin isii dhiisaa na diidaan isii baafachiisa. Ganaa isii maqaa baar Isii baar jettee achi afaan siituu fagootti. bikka biraattuu dhagee wallaahi dhiiga sii dhiiga sareedha. Isi la ati amma ififuu ulmaadha hin gadda dalte. Sanumaa jechaan qaanfadhee ol Achumatti naqe kaan. Guyya sanuu qaanfadheetuma jechi qawu jetteetuma ol seentee bara. Gisee Tasanii nama jiru dhuftee sees intal kee kan qaanfattu kee bee. Hayi manni mana arabaati. Bayinaan jettaati. Maaliif fuula na qaqqayyaruun baarumaa achi fuula na qayyarta? Duraanuu baar jaarsa namaati. Ni maraatte. Qaanfadhu dhiis Ni intal maraatte. dhiira nama dhabdi dhiira. Sagala sanaaf idduu kurnaffaa isaan keessaa maratadha naan jette. Takka akka dhalaa akkasii garte Laa, kurnaffaa isii baarii haa keessaa gargaaru, haa intal maal gargaaru. sii godhannaa waan aan godhe laakiin isaan jaaladhe. Dhiiruma takka illee isaan madaaluu hin danda'u. Baga jaalatte amma Hai. niin deema ilmaanis kophaan dhise. Leesh akkamitti hin tare? Niin deema ilmaan kophaan dhise. Ijoolleen tiyya takkaa kophaatti hin jirre amma olaan dhiigaan na danfee isuma sanii harkaa jedhin fiigaa Ani dhufe. fatii haadha hin jara biyyiiti mee isii akkas gootee deemtee mana kiyyatti ol naqadhee bira taa haay godheetiin isii wallaahi bila dhalaa itti ol yaammannee barbaree hunda fuula isii dibee tamaam Nama asii barbareen isii si oofee qajeelchu. isiin asii deebinaan ani lubbuu isiitiin isii kuchiisu taa'u Nama lubbuu isii barbareen qajeelchu miti. haay godhee qaama kana hundaatti godhee dawwaqtee asin lafa dhooytee akkasitti ichi namaan narraa fuudhaa jeeni gabbaasanii kutan manuma kee kanattus hin deebi ilmoo namaan ijjeeftaa jedhanii tafittiin harkaa fuudhanii akkasi gabbaasanii kutan akkamitti mana kiyya kana keessa deeman. Garaa garaa hundi si dheedhiidha. Niin Garaan deema. ulmaa maaliin taa'u garaa hunda na gubdi intalti baalagee. Niin deema mee bishaan jiraatu na obaasi. Duba shaan sii dhaabate. Garaa na gubdi laa shaan hin dhaabin. Guyyaa na owwaa fi butachiini bishaan mana. Baalagee baalagee tanaa teessee jeetanatti aarta. Bishaan namaa si addunyaa ta'e. Kunuutti gaa hordoftoota kiyya duniyaanis akkana jetti nasiiba sitti har'a mana kanaa dhabeetiin jira isi anis akkasitti waan jiru adda baafadheetiin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.